Kebor Multimedia Production. Harmeetu maal jettu utubaa jiru koo herreega sammuu koo kennaa Rabbii bira qaama kootas malee yaadni koo si bira burtukaana miti harmee maraarfadhe harmeetu ayyootu dhugaan si jaalladhe harmeetu maal jettu utubaa jiru koo herreega sammuu koo kennaa Rabbii bira qaama kootas malee yaadni koo si bira burtukaana miti harmee maraarfadhe harmeetu ayyootu dhugaan si jaalladhe lafa ol mararree waaqa gadaan gaftu akka keena garree anoo waa marattu yaa angaftu jiru ogeetti waa maraa naannoo jaalala kenna moogessaa garaa Annan kosiin jechuuf bullaan dhamaa qabaa siifan maqaa keessa waame maqaa dhabaa damma kosiin jechuuf dammis gagaa qabaa siifan maqaa keessa waame maqaa dhabaa osoo tulluun kunuu dachatti diriiree osoo jachi hunduu ol ka'ee hiriiree harmee koo oolmaa kee jechi himeen fixuu hammam jecha fidus jechatu singitu eenyu sin jedharee eenyu si fakkeessaa fakkaatiin kee eenyu biftuu moo addeessaa miixoo koo muuxattee milkooma koodessaa gootummaan qaama koo waa'ee kee odeessaa ciiniin sun cinqamaa waa hunda daandeessaa jiraadhu harmeetoo yaa harmee naadeessee baga guyyaa olii nagaadhaan naaf geessee kan kee maalaan jedhu jecha kamiin ibsu yaashee nan daaganne hamma ijaalibsu harmeetu maal jettu utubaa jiru koo herreega sammuu koo kennaa Rabbii bira qaama kootas malee yaadni koo si bira burtukaana miti harmee maraarfadhe harmeetu ayyootu dhugaan si jaalladhe afaan osoon badin na wajjin dubbata xurii furrii wajjin xuuxee na dhungata naan fiteen teessu hin haftu na bira obsituu dandeessu gaaf rakkoof gidira ogummaa jaalalaa haadhuma na yaalcha ofitti na qabdee sagal na ilaalcha ijaan nan amanchuu kuftee cabdaaf eegdaa otoo naaf dhiphachuu ufii keemmoo degdaa dukkanarraa teessee naaf hawwita ifaa guddisa koof jettee jijjiirrattee bifa mar'uuma marattee mar'uumaan koo jifta naanaftee raaffistee ofii lafaa cifta afaan kee irraa fuutee ana afaan keessaa na barcumaa filtee ofii lafaattisa gaasootiqiin sobdee naaf sassaaqtaa karaa dhalaa koonaan jettee birna gootee garaa dhibee koof dhiphattee naan jettana siiqii harmee koo deessu koo biftuu gaafa xiiqii siitoona taasise naannoo namaa kayyoo gootitti koo harmee naaf jiraadhu ayyoo harmee koo deessu koo yaashee akka kumaa waaqa fi gaaditti naaf hirkoon koosuma oliif gaadii fiiga karaadha karatti ji'a sagal guutuu nu baattee gaaratti caaltuu waa hundumaa caaltuu warqiif meetii
har'a qofa miti guyyaan hunduu keeti kan nu laalaa jirtan haadholiin hundumtuu mana ofii teessanii baga guyyaa olii nagaadhaan geessanii har'a qofa miti guyyaan hundumtinuu nuuf guyyaa keessanii. Barsiistuu akeektuu jireenya haadhumaa yoomiyyuu ummitoo sagaleen koosumaa jiraadhu ummitoo hanga waggaadhumaa. Bakkuma fiddanii deebisa maalessa lakki waan akkasii hin qabnu kaalessa ittiin wasirreessuun jecha guutee lafaa haadha kee jedhanii wal arrabsuun fafaa. Oliif gadi fiigaa karaadhaa karatti ji'a 9 guutuu nu baattee gaaratti ciniinsuun cinqamaa waa hunda dandeessee ishee gadameessa miixattee nu deessee haadha wal arrabsuu maal tachi nu geessee. Haatessumaan ishee yookaan bakka jirtu kennaaf kabaja ishee maaf arrabaan hirtu maddirraa nyaannetti maaf arrabaan tufnaa otoo isheen hin jirre nutu eessaa dhufnaa. Harmeetu maal jettu utubaa jiru koo herreega sammuu koo kennaa rabbii bira qaama kootas malee yaadni koo si bira. Burtukaana miti harmee maraarfadhe harmeetoo ayyotoo dhugaan si jaalladhe. Harmee koo deessu koo yaashee akkakuma waaqa fi gaaditti naaf hirkoon koosuma oliif gadi fiiga karaadha karatti ji'a 9 guutuu nu baattee gaaratti. Harmeetu maal jettu utubaa jiru koo herreega sammuu koo kennaa rabbii. Kebor Multimedia Production.